Yooyyaa akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Jaawituub yeroo garaagaraatti wantoota garaagaraa irratti bashannansiisoo barsiisan irratti haasaa gochuunsaa yeroo garaagaraatti simbira ga'uunsaa ni beekama. Har'a immoo wantoota keessumaa sooshaal miidiyaa irratti ajandaa guddaa ta'ee deddeemaa ture tokko keessaatii waa'ee siyaasa irratti waan ta'e amma hubannoo qabnu isiniif sheer gochuudhaaf as baanee jirra. Siyaas torba dhaabbata qindoomina garee sobdootaati jedha qorannoon nuti arganne. Dhaabbatichi Itoophiyaatti seerummaas tahee waajjira kan hin qabne yeroo ammaatti dabtara baankii isaanii ugguramee akka jiru qubanii qabdu. Dhaabbati siyaasii torba jedhamu marsaalee hawaasaa garaagaraa irratti dhimma bahee uummata irraa maallaqa funaanaa jira. Dhaabbatichi akka jedhutti dhaabbata dhaadheessa kan faayidaa waliiniif yookiis immoo commission based advertisement agency hojjetudha ofiin jedha. Guyyaatti miseensotaaf hojiilee fi faayidaalee adda addaa kennanii jira. Hojiin baay'ee salphaadha. Cuqaasuu yookiis kilikii gochuu qofadha jedha. Yoo guddate daqiiqaa 5 keessatti xumuruun ni danda'ama jedha. Guyyaatti birrii 24 hanga birrii 950 hojjechuu ni dandeessu jechuudhaan uummata keenya gowwoomsaa jiraachuu isaa irratti nutis quuqama uummata keenyaaf qabnurraan wantoota beekumsa qabnuu fi hubannoo qabnu uummata keenyaaf sheer gochuuf as baanee jirra. Miseensi isaanii tokkoof baay'inaan hojii kennamuu fi maallaqni argatu sadarkaa adda addaatti gargari jedhu. Sadarkaaleen kunniinis VIP 1, VIP 2, VIP 3, VIP 4 jedhee haga 8tti guddiseeti jira. Fakkeenyaaf miseensi tokko qarshii 10,000 yoo kaffalee VIP 4 bitatee guyyaatti hojii cuqaasuu kilikii 17tu kennamaaf jedha. Hojii tokko cuqaasuu fi qarshii 18tu kaffalamaaf jedha. Kun guyyaatti qarshii 306 argata jedha. Ji'atti qarshii 9,180 akka argatutti uummata gowwoomsaatii jira. Haala kanaan sadarkaa hundumaa yoo ilaalle VIP 1 guyyaatti birrii 15, VIP 1 yoo osoo hin taane VIP 0 dhiifama. VIP 1 birrii 24, VIP 2 birrii 84, VIP 3 birrii 176, VIP 4 birrii 306, VIP 5 birrii 950 fi akkasumatti kan itti fudha. Haaluma kanaan dhaabbatichi Itoophiyaa keessa kan seene erga biyya seenee miseensota miliyoona 2.5tti hiikuu horachuu isaa himamaatii kan jirudha. Dhaggeeffattoota keenyaa fi hordoftoota keenya gaaffiin jiru garuu dhaabbanni siyaas torba Itoophiyaatti seeraan utuu hin galmaa'in akkamiin baankota akka daldala Itoophiyaa fi Abisiiniyaa irraa dabtara banachuu danda'edha kan jedhudha. Yeroo addunyaan amma gara maallaqa tokko yookiis immoo sirriibtoo kaarensiitti deemaa jirtu kanatti dhaabbanni bineensichaan hedduun eenyummaa isaanii isa dhugaa haguuguun harka lafa jalaan hojiitti jira. Fakkeenyaaf sirriibtoo kaarensii addunyaa keessa raasaa jiru kan biyyoonni jiru jedhaman itti fayyadamaa jiran hanga ammaatti abbummaan kan hoogganaa jirus ta'e abbaan qabeenyummaa isaa hin beekamiin jira. Kun ifatti kan agarsiisu sochii bineensichi daldala amantii fi mootummaa tokkoon addunyaa hoogganuuf socho'aa jiruuti. Mootummaan addunyaa dhaabbata akka kanaa irratti matumaa aangoo hin qaban. Har'a baankii daldala Itoophiyaa dhaqxanii qaama seerummaa hin qabneef akkamiin dabtara baankii banatee jettanii otoo gaafattan hin beeknu isiniin jedha. Kun Itoophiyaa keessaa qofaatti otoo hin taane golee addunyaa maratti waan ta'aa jirudha. Kanumarraa ka'uudhaan yeroo ammaa dhaabbatichi Itoophiyaa keessatti Financial Intelligence jedhamuun akkaawuntii dhaabbatichi kanfaltii itti raawwatamu to'achuudhaan qorannoo eegaluun ibsamee jira. Kun dhugaa tahuu kan mirkaneessu ammoo yeroo ammaa marsariitii dhaabbatichaa fias777.com yoo bantanii nootis jedhu fuulduratti kaa'ee yoo ilaalu ibsa baasaniin sababa hin beekamneen tarsiiman baankii daldala waliinii hojjetaa turreen rakkoon mudachuu ibsaatii jira. Yeroo ammaa karaan isaan maallaqa daddabarsaa turan guutummaatti Itoophiyaa keessa adda cituu ibseeti jira.
Kanaafuu dhaabbatichi beeksisa sobaa fi odeeffannoo qabatamaa hin taane facaasuudhaan miseensota irraa maallaqa sassaabuu irratti kan fuulleffate waan ta'eef adeemsa namoota hedduu sobanii maallaqa funaanaa jiran keessatti qaamni yookaan gareen muraasni haala mijeessuu kan fayyadamaa jiran ta'uun bira ga'ameeti jira. Gaaffiin jiru garuu dhaabbanni FIAS 777 ofiin jedhu akkamiin uummata keenya gowwoomsaa qofa osoo hin taane dhaabbata mootummaallee gowwoomsaa jiru ta'uunsaa beekameeti jira. Kanaafuu uummanni keenya wal ilaaltanii hin gowwoominaa jechuu barbaanna. Hubannoo qabnu irraatii uummanni keenya hundumtuu sheer walii gootanii garee sobduu fi hattuu kanarraatii akka wal baraartan jenna. Kana malees namni bakka bu'aa dhaabbatichaa ofiin jedhu gaaffii ragaa bakka bu'ummaa feesbuukii fa'aa waliin hojjechuu agarsiisa jedhameef deebii yoo kennu ana bira hin jiru namoota biyya alaa jiran bira jira jedheera. Dhaabbatichi Itoophiyaa keessatti akka seerummaa qabu keessatti fakkeessee hojii hojjechuu kan itti fufe ta'us ministeera daldalaa Itoophiyaa soba ta'uu mirkaneessee jira. Maqaa wal fakkaataadhaan dhaabbatni biyya kanatti galmeessa daldalaa qabu kan hin jirre ta'uu ibsa biiroo daldalaa fi ministeera daldalaa irraatii argannee mirkaneessuu dandeenya jirra. Yeroo adda addaatti marsaaleen qorannoo nageenya intarneetaa akka Scan Advisor, Scam Data gabaasaalee dhiyeessaniin marsaaleen sobaan uummata burjaajessan saaman jechuun tarreessaa turan yeroo hanga ammaatti miseensotni miiliyoona 2 ol kun hundi yoo xiqqaate guyyaatti yoo xiqqaate qarshii 100 hanga 10,000 dhaabbatichaaf galii taasisuuf odeeffannoo baankotaa olitti cuqafameerraa argachuu dandeenya jirra. Kanaafuu dhaabbanni kun uummata irraatii akkanatti birrii guuruudhaan akkasumaan guyyaatti yoo xiqqaate birrii muraasa yeroo jalqabaaf uummataaf kaffalee boodarraa akka uummata ganuuf yookiis immoo uummata jalaa dhokachuuf deemu qorannoo garaagaraa marsariitii garaagaraa irraa qulqulleeffachuu dandeenya jirra. Kanaafuu uummanni keenya hin gowwoominaa maallaqni osoo hin dadhabiitiin mana keessanitti isiniif dhufuu hin jiru isiniin jenna. Kanaafuu odeeffannoo nuti isiniif qoonne kana hundumaaf hiriyoota keessaniif maatii firoota keessaniif sheer godhaa jenna. Kanaafuu hin gowwoominaa yaa uummata keenya. Odeeffannoo kana uummata keenyaan biraan gahuudhaaf sheer godhaa waliin gahaa jennaa. Subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa.